Gaafa isiniin jennu lafumaa kaaneeti miti. Shari'aa Islaamaa keessatti asliin fuudhaa heeruma keessatti dubra fuudhuudha. Kana gaafa isiniin jennu ajaja keenyaan osoo hin taane ajaja Nabi Muhammad irra dhaabbanneeti, salawaatu Rabbi wa salaamu alayhi. Inshaa Allahu ta'aalaa gayyaanee waan Nabiin ja'an waa'ee fuudhaa heerumaa keessatti namni dardaraa tokko nama akkam fuudhuu akka qabu irratti ajaja Nabiin dabarsan kan wajjin laallu taha. Waqad warada fii sunnati nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam al-amru biz-zawaaji min al-abkaar wa min dhaalika maa rawaahu al-Bukhaariyyu wa Muslim fii sahiihayhimaa wal-lafdhu li Muslimin an Jaabir ibn Abdillaahi radiyallaahu anhu annahu qaal tazawwajtu fii ahdi rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam falaqiitu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam faqaala yaa Jaabiru tazawwajta qultu na'am qaala bikrun am thayyib Qultu thayyibun qaal fahallaa bikran tulaacibuhaa wa tulaacibuk. Jaabir ibn Abdallaahi waan nuu himu, zamana Nabii keeysaan intala takka fuudhee akkumaan fuudheen ganama ergamaa Rabbiitiin walitti dhufnee ja'a. Yaa ergamaa Rabbii fuudheetiin jira je'ee gaafaan fuudha kiyya itti himu, dubra moo nama si dura heerume fuute janiin Nabiin na gaafatan. Lakki yaa ergamaa Rabbii namuma heerumee behen fuudhee je'eetiin itti hime. Jaabir dardaraa beekhi gaa yeroo tana. Yaa Jaabirow! Maaliif dubra fuudhuu dhiiftee nama heerumee ba'e fuuta? Nabiitu Jaabir ilma Abdallaahiitiin akkana ja'an. Nabii keenyaatu Jaabir ilma Abdallaahiitiin akkana ja'an, Yaa Jaabiroo eega fuudhuun sirraan ooliniifuu maa dubruma si taphachiiftu, ta atilleen isii taphachiiftu, dubra si kofalchiiftu, ta atilleen isii kofalchiiftu maa fuudhuu dhabde? Naan je'e ja'a Jaabir. Qultu yaa Rasuulallaahi inna lii akhawaat fakhashiitu an tadkhula beynii wa beynahunna. Obboleeyyan haadha abbaan kiyya narra dhiisan ka dubraatiin qaba, dubra yoon fuudhe naa fi isaan jidduu seentee ijoollummaatti jiraa wal nu dhorkuu waanin sodaadheefin nama lafa bule, nama dantaa isaa beeku ka na kabajee obboleeyyan kiyyas naa kabaju fuudhe jeetiin deebiseef jan. Fadhaaka idhan hayyee egaa akkas taanaan fedhinnaan teetumaa naan jedhanii narraa usan jan. Innal mar'ata tunkahu alaa diinihaa wa maalihaa wa jamaalihaa fa'alayka bidhaati ddiin taribat yadaak. Akka aadaatti namni waa afur yoo qabaatte dubartii barbaadee fuudha. Tokkoffaan qabeenya yoo qabaatte, lammaffaan bareedina yoo qabaatte, sadaffaan gosti isii gosa beekamtuu warra guddaa keessaa yoo baate, afuraffaan amantiin isii bareeddu yoo taateedha. Ammoo ta diin qabdu filadhaahii jenna. Ta diin qabdu gaafa jennu Nabiin salawaatu Rabbii wasalaamu aleyhi Ta diin baratte jechuudhaa miti. Ta diinitti hojjattu jechuu. Barattee itti hojjatti yoo taate nuurun alaa nuur janin. Yoo barattee itti hojjachu baatte tan baratin ta itti hojjattuutu irra caala. Sun yoo barsiiftellee ni baratti waan ta'eef jechuu. Kanaaf namni gaafa fuudhaaf manaa bahu dursa maal laaluu qaba? Diin laaluu qaba. Eega diin laallatee intalti tun diin ni qabdii beekhe. Eega intalti tun akhlaaqa ni qabdii beekhe. Haalli isii bareedaadhaa eega beekhe. Dubrummaa isiillee ifirraa gaafachuun akkaan barbaachisaadha. Hattaa ta si dura heerumtee baatee miti ta si dura ala waa garteehuu bultii keeysatti hanqinaa fi rakkina si fiddii beekhi. Sirnaan qajeeltee si wajjiin hin jiraattu. Namni si malee dhiirti ni jirtii beekhu, namni si malee dhiira hedduu jiraa beekhu abadan tartiibaan bultii jabeeyfatee naamusaan si jala gad je'ee hin bulu. Kana biraa yoon bee santu jiraa mii, Muummad biraa yoon bee Maammadii jiraa mii, Abdulla biraa yoon bee Abdallaa jiraa mitii beeyti. Kanaaf. Naamusaan ziq jettee si wajji gad teeysee akka intala homaan arkinii sanitti siin bultu. Nabiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamu aleyhi hadiisa biraa keeysan waan je'an. Aleykum bil abkaari, ajajaan isinit dabarsa, guurii gurraa fudhaa na dhageeyfadhaa. Ajajni kiyya kaniin isinit gad dabarsu, Aleykum bil abkaari, dubra fuudhuun isin irratti haa jiraattu jedhan. Fa innahunna a'zabu afwaahan, wanniin dubra fuudhaa isiniin ju'uuf dubraatu afaan mi'aawa, yoo dubbattullee dubbiin sii bareedduudha, yoo dhungattullee afaan sii urgaawaadha. Nabii Jaabar sallallahu aleyhi wasallam wa antaqu arhaaman gadaameysi isaaniilleen qulqulluudha amma dura humaan agarre gadaameysi isaaniilleen qulqulluudha akkasumatti wa ardaa bil yasiiri waan xiqqoo ati itti kannitellee ni amanfatti ni guddifatti ni jaalatti kanaaf dubruma fuudhaadha namnis dura nafaqaa baaseefii balleeyse hin jiru namni garii maallaqa itti gadhiisee itti gadhiisee itti gadhiiseeti balleeysee gaafa maallaqni san dhume Akka barte san gaafa dhabde an si wajjin jiraadhu jettee yoo hiyyummaan dhufte hiyyummaa keessa darbitee biraa deemti. Intala akkasii yoo fuute akka inni barsiise san sirraa barbaaddi waan ta'eef abadan naamusaan siin bultu. Yoo waan guddoo akka inni kannuufii kanniteef malee yookaan yoo isa caaltee arkamte malee zalaalam isa si faarsaa oolti. Baran abbaan mana kiyyaa masruufa ganamatti kuma hangana naa kanna, hangas naa kanna, akkanaan godhaa ture, akkasiin godhaa ture, akkattiin nyaachaa ture, akkattiin uffachaa ture, akkattiin dibachaa ture, akkattiin miiccachaa ture. Tanuma sitti himaa oolti zalaalam. Dirqama maal tahuu qabda? Abbaa mana sii san caaltee arkamuudha qabda. Dubra yoo fuute hoo? Dubri namni akkasii si dura balleeyse hin jiru. Namni takkaa waa itti kannee isii balleeyse hin jiru. Qarshi 10 kannituufis, 100 kannituufis, 1000 kannituufis, 5000 kannituufis, 10,000 kannituufis hundattuma gammaddi. Suma galatoomfatti jechuudha. Sumarraa jaalatti jechuudha. Kanaaf dubra fuudhaadhaa jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Kanaafiin isiniin ja'a dubra fuudhaadhaa jedhe Nabiin. Wahuma nabiin jeesan jechaa jirra jechuun nuti illee dardara keenyaan. Harmalloota dhiiraatiin dubra qofa irratti xiyyeeffadhaa jechaa hin jirru nuti. Harmalloonni dhiiraa warra bultii jallatee bees haa ta'u, warra bultiin itti jallattee bees haa ta'u, yoo fuudhan humaan qabu. Dardarri immoo warri humaan beeyne kun, warri amma lafaa ol ka'e ka tartiiba kana hin beeyne kun, dubruma akkasaa fuudhee yoo leenjifate irra bareedduudha. Ta amma dura namni si dura hin leenjisin jechuu. Intala takkaa miseejii dhiiratti hin barreessin, ta takkaa silkii lafaa fuutee dhiira hin janaajjanin, ta dhiirtinuu nama tokko malee ni jirtii hin beeyne, intala akkasii yoo fuutan bareeda. Dubartoonni hedduun nama bultii diigee heerumu kana gaafa arkan, abbaa mana isaanii kanarraa hanqinaaf rakkinni tokko tokko gaafa itti mul'ate, anilleen bultii tiyya diigee akka abaluu fayyoon heerume hoo nama abbaa mana kiyyaa kanarra caalu waan jiru sammuu keessa katabata. Asuma abbaa manaa fincila kaasuu eegala. Dhiirti si qofa seete yoon ba'ee heerumee sin garsiifne, yoon akkana tahee sin garsiifne, yoon akkas tahee sin garsiifne dhaadannaa eegalti. Dhaadannaa tana keessa garaagarummaan isaan jidduutti uumamti, booda bultiin isaanii ni diigamti, ni baati, achumaan faa heeruma dhabdee mana isaaniitti hafti. Jiruu sii guutuu quba siif nyaachaa jiraatti. Sheenaa, maaliifin abbaa mana kiyyaa biraa ba'a? Namni ganda keeysatti daa'imman ol guddachaa jiru balleeysu jirulleen, warri rahmata samitti ol dhiitaa jirulleen warra bultii dhiitee beekana jechuudha. Warra bultii dhiitee beekana, intalti dubraa dubrummaa isii akka hin dhabneef jecha naamusa isii eeggachuudhaaf dhiiraa wajjiin waan hin taane hin dalaydu, if tiiysiti. Warri heerumee bee yoo iimaanni hin jiraanne, yoo akhlaaqni hin jiraanne, yoo safuun bira hin jiraanne akka fedhan ta'an jechuudha. Warri nama balleeysu jiru, warri biyya balleeysu jiru isaan kana jechuudha baay'inaan. Rabbiin rahmata namaaf haa godhu malee warra iimaana qabu qofaatu maratee kophaa isaanii galaa jira. Warri kaan ammoo wal arda farashnaa. Ammoo boru maaltu nu eeggata? Wanni beekamu takka illeen hin jirtu. Hadiisni amma himne kuni Hasan Albaaniin, Rabbi rahmata isaanii haa godhu, Hasan jedhaniin. Hadiisni kan Ibnu Maajahi Utbaa bin Uwaymin nu odeeysa. Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam fa'innahunna a'zabu afwaahan jee, dubraatu afaan mi'aawaa jee. Akkana jechuun axyabu wa ahlaa riiqa, gororri isaaniillee ni mi'aawa, ni urgaawa jedhanii bar warri sharii itti kaa'u kana jedhan. Wa huwa kinaayatun an qillatil bidaa'a. Afaaniinillee baalagummaan haasoytu, deemboo kiyya alma haadha maarree godhi siin hin jettu jechuudha dubri. Siif galaa mee adeeroo kiyya? Kiyya akkanaa, kiyya akkasii siin hin jettu. Abaluu kiyya siin jetti. Shittoo kiyya siin jetti. Faaya kiyya siin jetti. Kan isiin ittiin si yaamtu maqaa warri keessan sii baase sanii miti. Maammayyoo taate maammee kiyya siin jetti. Siif galaa miti? Irraa murtee tarkiimaan si yaamti jechuudha adeeroo. Hadiisa Bukhaarii tokkoon goolabna. Hadiisni Bukhaarii kun ayyoo teenya Aishaatu nuuf odeesse. Nabii Rabbiitiin waan jette nuuf himte. Yaa ergamaa Rabbii! Kaatee laga tokko yoo buute, sii beeyladaa tiiyfachuudhaaf deemu, laga kana beeyladaan namaa dheeddee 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 muka baala irraa fixxee, dachii irraa meyra fixxee addeessitee jirti. Ka gamanaa kana ammoo loon namaa tokkolleen hin dheeyne, gaalli tokko hin dheeyne, re'een hin dheeyne, meyri isaa waan biraa fakkaata. Laga kana lamaan irraa yoo beeyladaa tiiyfachuudhaa dheeyxe laga kam tiiyfatta jetteen? Ka beeyladaan namaa si dura dheeddee addeessite kana tiiyfatta moo? Ka beeyladaan namaa hin tuqin kana tiiyfattaa jettee ergamaa Rabbii gaafatte. Hoggaa kana ergamaan Rabbii kanuma beeyladaan namaa hin dheedin kanaan tiiyfadha kaayi jedhin. Ana jechuun akkasii bar jettee akka isii qofa nama isa dura hin dheedamin Nabiin fuudhe ibsiteef jechuu ayyu Aishaan, Rabbi isii irraa haa jaalatu. Amma gaa nutillee wanni isiniin jennu woma Aishaan jette sani. Laga namni isin dura loon tiiyfatee addeeyse loon tiiyfachuu barbaaddan moo? Laga amma dura kotteen loon namaa hin gahin kana loon tiiyfachuu barbaaddanii dardara keenyaan jennaan. Haasoyni keenya kaarraa hedduu baay'inaan harmallaa dhiiraan laallatu. Dardara laallata malee. Waan bultiin teenya itti diigamaa jirtuutu waan kana. Namni adada dhiira harkaa deemuun adada dhiira harkaa deemuun akka nama bishaan soogiddaa dhugeeti, tokko irratti hin quufu, kana jalaas ol seena baay'ee takka ta'a ni baha, ichi dhaqa san heeruma, achiis hin turuu ni baha, ichi dhaqa ichiis ni heeruma, ichiis hin turuu ni baha, akkana deddeemaa oola. Namni bishaan soogiddaa dhugu dheebuun baha jee yoo dheebotee dhugees dheebuutu itti dabalama malee dheebuun irraa hin kuttu. Akka nama bishaan soogiddaa dhugee taatee dubartiin hedduun bultii tanaas ni diidi, saniis ni diidi, saniis ni diidi, saniis ni diidi, bultuma diiguu qofaan beekamti. Maaltu akkas isaan godhe jennaan waan gartee kanaa fi saniis, sanii fi saniis heerumtee beektuuf dhiirti hedduu jira jechuu galeefii jira. Warri dhiira tokkicha heeruman malee dhiira hin arkin, yoo tokkichaan kun nuu jiraate jiraanne, yoo inni kute dhiira biraa hin agarrutti beekan. Hin agarrutti beekan. Intalti dubrummaa fuute mitiyyoo takkaa dhiyeenya kana dawwale, abbaan manaa fuudhee guyyaa waa xiqqoo qofa wajjin bulee, waan guyyaa 20 hin geenye wajjin turee biraa baafate. Waggaa 4 moo waggaa 5 ijaan wal hin agarre. Akkanattiin abbaa mana kiyyaa dhabe, isa dura hin heerumne, inni na dura fuudhee jira, na dhiisee na biraa bade. An ammallee waan dhiirtii isa malee jirtu natti hin fakkaattu. Mee akkam kiyyaan taha, heerumaas dhabe, hirees dhabe, isaas dhabe, namaas dhabe, rakkadhe, akkamiin taha jettee dawwaltee gaafii kanaa na gaafachaa turte. Sa'doo dubri diluma kana abbaa manaa kan jalqaba isaan fuudhe qalbiin isaanii itti hidhamtee itti rarraatee. Irraa murachuu dadhabanii sadarkaa tanatti illee kan ni miidhe jala rarra'an waan jirutu achirraa naa gale yeroo kiyya. Ta heerumtee jirtu osoo taate wal arda farashnaa. Dantaa isaati. Inni kutuu isaa jira. Kun kutu kanaa jira. Kun asiin ba'u kaantu asiin seena akkasi beeyti. Ta dubrummaa si heerumte immoo jiraattus duutus waan si malee namni jiru abadan itti hin fakkaattu jechuudha. Kanaaf dardarri keenya dubra irratti xiyyeeffadhaa isiniin jechaa jira. Nama akka Khadiijaadhaa yoo rakkattan ta isin dura heerumte fuudhaa dardarri keenya. Namni akka Khadiijaa waan hin jirreef ammoo xiyyeeffannaan teessan dubra tahuu qabdi. Kun ajaja Anas Muhammad osoo hin taane ajaja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaykum bil abkaar jechuun dubra fuudhuun isin irratti haa jiraattu jechuudha. Jaabiriin maaliif dubra fuudhuu dhabdee yaa Jaabiroo? Laan Nabiin akkana jedhaniin, dubra dachii irraa dhabdeetuma sayyibaa fuute yaa Jaabir, maa dubra fuudhuu dhabde? Ta si wajji kofaltu, ta si kofalchiiftu, ta atis kofalchiiftu, ta si taphachiiftu, ta atis taphachiiftu jedhaniin. Gandi kaan si wajji taphachuu hunda qaban adeeroo, nuti ijoollee miti siin jenna. Adeeroo amma daddarbaa tana hin dandeenyu gaa nuti ijoollee mi nu dhiisi siin jenna. Adeeroo kiyya filadhu. Laga beeyladaan namaas dura addeessitee fi laga amma dura beeyladaan namaa hin dhagin. Dhaamsi keenya ka guyyaa irraan tanaa wanni nuti isin himaa jirru hadiisa ergamaa keenyaati salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, hadiisa Bukhaarii ka Muslim, hadiisa sahihaan isin himu jira beeka. Hadiisa illee hadiisa dhukkee takka hin qabne, ka tuqaa takka hin qabne, ka xurii takka hin qabneen isin himu jira. Fudhadhaa. Akka waan yaada kiyyaatti hin laalinaa. Akka waan ilaalcha kiyyaatti hin laalinaa. An dur irraa bultii Islaamaa irratti xiyyeeffadheetiin akka bultiin teenya diigamaa hin oolle, mana murtii dheeynee girgireessaa akka hin oolle, maaltu asiin nu ga'e, maaltu kana nu godhe jee ifiis gaafadhee, namaas gaafadhee, ol qabee qaqqabee waa 99 ta abbaan manaa haadha manaa irraa fedhu, waa 99 ta haati manaa abbaa manaa irraa feetu jee Nuural Hudaa gubbatti Rabbi rahmata haa godhuufi waraabaa ture. Amata hedduu dura jechuun. Kutaa 15, 15 akkasiin waraabe. Yoo xiqqumallee taatu jijjiiramni arkamee bultiin teenya ittiin nuu sirrooyte jeetiin waa san waraabaa ture. Namoota hedduutu gorsa keessaniin jaartiin tiyya ta amata hangana turte naa galtee galatoomi jee bakkaan deemu mataa na dhungachaa ture. Alhamdulillah. Akkasitti yoo xiqqumallee taatu wanti haasofne tun jijjiirama fiddee bultii keessatti dubartoota keenya dhorkite, dargaggoota keenya bultii isaanii akka jabeeffatan goote jechuuf Haasoo kana haasoyna itti fufa, haasoyni keenya asitti dhaabbachuu hin deemu. Bultiin teenya bultii sabattuu ta'uu qabdi. Bultiin teenya bultii gad dhaabbattuu ta'uu qabdi. Wanni nama heerumee bee hin fuudhinaa dardaraan ju'uuf hin ta'an, ammaas isaan biraayis ni baanna. Bultii Islaamaatu har'aas diigame. Kalees bultii Islaamaa diigame jechaa ooluun nuuf gaarii miti. Nama eega dhufe si biraa hin deemne fuutee naamusaan wajjin yoo jiraatte irra gaariidha. Nama eega dhufe si biraa hin deemne fuutee tasgabbiin wajjin yoo jiraatte bareedaadha. Isallee tiisita, ifillee tiisita. Kanaaf dhaamsi keenya asirra naannawa. Gurra qalbii qaawwi yeroo hundaa'u singiloonni dhaamsa keenya hordofaa isiniin jenna. Warri heerumee beelleen nama kam heerumuu akka qabuu fi harmalloonni akka kiyyaa kunoo nama akkam fuudhuu akka qaban inshaallah gizee biraa irraa haasofna. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.